Kalaa dalachi beekaa isaa jaartii sarara qabdi. Naaf kidaan irraa qaabbatte ree. Wallahi sii miti. Qaabbatte. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ashama harka fuudhe jaalatamtootaa fi kabajamtoota maatii chaayinaa dagachiiru. Ayattuubii irra bilbileetiin har'a ummaateetii irratti piraankii dalagaa. Kaameeraa naaf awwaalii je'eeni hanga xumuraatti na hordofaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota fi kabajamtoota keenya, akkam fayyaa qabdanii qabdanii jirtanii? Hinoo ka akkuma jechaas jee kaameeraa naa dho'isi naan jee, kaameeraa har'a ummaatii irratti piraankii dalaguuf deema. Saniifuu kaameeraa dhositiif hin jira. Amma hanqinni nu eegutti kaameeraa akka ummatti shidhaa dhiisa. Akka yoo ummaatii illee seente gartee akka hin beekamne takkasiitii nu faana daawwattoota keenya biraa. Akkam jirtan, nagaa? Fayyaadha? Noonu qoy. Isa akka turte. Akka turtan. Kaameeraa sitti hin dhosayyee. Nagartuu asitti. Asitti hin argamu. Hin argamtu. Meeshaa teessummaa maati? Ati biyyoon feetaa hoo sila? Ahoon mucayyoon hin fedha habbaleessa. Ijoollee qaqaccee akkasii. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkam hayyoo bultansa tataa tataa. Taa'e mattu. Taa'e. Haatiidha. Akkam jirta? Lakkee taa taa taa. Taa kun asiin taa. Ilma kiyya kana biraan hin taa taa. Bar manni kun guddaa, manni kun nagarta. Isii dhala. Mana. Isii dhala. Isii mira kebbaleetisii. Tarra xiqqoo. Dubbisaa dhufte irra. Eh. Oguu dubbii eettama. Nama wallala. Lakki. Har'a manguddummaadhaan dhufe. Xiqqoo dubbii takkaa jira. Eenyu wallala? Laa taalulaatiin har'a. Hii. Tanuma nagee buufte. Yoo baraatii ilmaanitu waan shakkitiif hin ijoolleetu namaa wallala oola. Umma, ergaan mootii hin sodaannee jedhanii beekte. Dhuga. Ergamneeti Hayyee. anaa fi raajuun san Hayyee. dhufne. Hayyee. Sila akka seeratti gurbaa waa kajeelullee waa nu wajjin dhufuu hin qabu. Hii. Maal kajeela? Nu wajjin dhufe. Hii. Akkasitti gaa waan qabdan isinilleen akka nuu kennitan feena. Maali, nama sadaqaa fedhoo? Sadaqaa osoo hin ta'in Gargaarsa wayii fedha. Gargaarsa fedha. Gargaarsa fedha. Mootummaa bira dhaqu ree? Ka mootummaatii miti. Hii. Gargaarsa kanuma isin gootaniifi. Kanuma isin godhuu dandeessan. Anarraa moo? Eh. Waamaa kiyyaa hin taatu, rakkoo qabdii duba. Ni gargaarra. Akkuma akkana itti barbaadnutis. Ni gargaarra. Ni dhukkubaa kama geessina. Reefu maal isin hin jenne? Ummaan namni isii ga'u hin jiru. Nama gaarii. Waan feete Oromoo isii jala as hin deeffattu. Eewwa. Waan akkanaati yoo tette ni kannitii. Keessattuu yoo nan itti dhufe. Waan sanuma kannitii. Maali, nama gargaarsa maaliif dhiiroo? Maaliif hin si cinaa qaqqabaa miti, isaa fi Shamsiin walirraa fixataniiti wal fuudhuudhaaf. Hai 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 hai. Tana taanaan irraa walladis. Ammoo waa hunda isiniif qabe jettu. Hai hai hai. Annamuma dhalaa kadhatuun jibba. Sanii fudhachuu fudhatanii deemurra wayyaadha. Lakkii way galchaa taate, dhalaa way soogiddaa fi barbaree taate. Isin callisaa akkanumaati. Ummaan akkuma lolteetuma. Lakkii. Gaafa dur hayaati kanneenis akkuma lolteetuma. Umma akkan jedhe dhageessa. Dhalaan takka eega dhalatte eenyuuf uumamte? Ilma dhiiraatiif. Dhiiraaf. Ilmi dhiiraa tokko eega dhalate hoo intala dhalaatiif. Ayyee. Kanaafuu gaa alaal nurraas sumaa jira. Harka nun darbini. Dugda nu kaahe. Way qaba, ilmuma fi dhalan duyda kaatani. Te duyda kaatan ka harreedhaaf waraaba isa ka harree baase isin haa baasu, deemaa bakka biraa dhaqaddaa. Ayyoo. An hunda kannee fixee mee. Barummaa akka jenne waan biraatii bara. bara. Dhuftanii tapha irra jiifatan maali kafna gootani? Galatoomna kifaayaas nuu kannite. Bismillah. Eh? Uummata kadhatu hin quufne isin mala nagaa. Hayaatis ilma Oromootiif kannite. Fayyadidha. Akkas ta'anii deemu malee. Saniifillee galatoom isin jecha. Bahariifis kunoo kanniteemi. Amma bar fuudhuuf deemaa mire. Waraabessi bakka takkatti beelabee sagala qaba jaan. Isin warra akkasiiti. Aboo siif bara obbola jedhee. Bismillaahi. Obboleeyyan taanus maal waa qabna warra nuti heerumaa fuudha. Duuba ma isin yoo maaliif asuma iyyaatan ijoolluma isaanii tana itti biraan gartani? Akkana faajiin yogguu namni dhalaa si maqaa kaase nurraa deebisi wajjin Aboo. dura buuteen dhufini. Aboo warruma kanaa warra lafee barbaadan jeetiin. Bar waan na ajaa'ibsee jira hoo. Malaa galeef jara. Amma bahar deeggatta moo kun isinirraa fudhateemi? Balee fadhatanii mire. Kun immoo ganaa fudhatee hin fixanne kuni. Ganaa baar ganaa fudhateetu fixanne. Akkuma fudhateeti. Tapha haruun dhumne. Inni illee obboleessa isaa. Kaan kanne kaani kaan kanne jedhii magaalaan guutuun salphii awwee ijoollichi ariita. Irdaataa kannitu. Ati fira isaa taatee garuu amma deebi'uun kun hedduun toltu. Dheengaddummaa baariif fuune asirraa. Wallaahi bakka obboleessi kiyya seene kanaanis warri warra lafee barbaadaniin warra gaariidha jeetumaan irraa qaadhimachuuf egaa naafi Isin gandi keessan sun ijoolluma isii malee hin argu. Naafi baar waan addaan hin qabnu innis dhiira anis dhiira jeetumaan si ergadhe obboleessa kiyya. Nuti dhiirummaan qabdu ho'i siin jenne. Amma umma. Maali Amma dhalaa dhageessa. dhalaa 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 dhalaatti jamanan jirtu magaalaa keessa. An amma dhageessa egaa inni bas akkana jee Waraanamee dhiira. tootiin na bira jira. Amma maal hin jenni yooni mucayyoo tana hin arkanne makiinaa karaa gommaa makiinaa jala taa'eetiin if ajjeesaa jee. Mucucaa Dhalaa kana jecha. qabu achi gara Laa gara. dhalaa jecha ajjeesurra duurra lubbuun isaa dhabamurra yoo biyyoo kan ta'e fa'a. Dhalaan tiyya anaaf dhiira anaaf dhalaadhaa miti isiniif dhalaa taate anaaf dhalaadhaa miti naa achitti isaa baasu. Hangaasita akkaas hin dhageenye sii kan gara jabaatu. Naa achitti isaa baasu. Wai, Kifaayaa nagaan sirraa fuune hayaata nagaan sirraa fuune maali? Isin namni. Moo takkitti Hogguta naame. namaa kan hogguta na fuutan ammas maal fuudhu dhuftan adduma dhaabbachuun deemtan fakkaata. Maal fuudhu dhuftan akhiraa naa fuudhu na fuudhuu naaltan. Wal fuutaniitu naa kutuun dhabdan naa'u. Akkasis hin jiniiti. Haayi. Umma akkasis hin jini. Hunduma Amma dhufan jarri. takkitti arraan tanaa tana. Lakkee. Har'a harka nu qabi. Takkittuma tana. Tana kan nuuf hin deemu. Wiliin deebinu nutu. Tun teessee na toorte tana kan Waliin nuuf deemna. deemu. Waraanuma ni attooti oguu biyya takka harbiin kaate Ameerikaan namaa kanniti. Ani maaliin isaanii kanna? Ani maaliin dubbadha? Ani maaliin jaalladha? Hayatati keessa jirta? Ani mannatti Siif yaadduun inumaatu waan akkanaa gisee harkattan keessa kukkuttaniiti. Hayaat ana lafee Magaalaa hin taane. isinitti amma isa jira. Mucaan kun gaara magaariisi. Gaarii fedhaa ta'u. Malaayikaan uumaa gadi buunaan gana dhalumaan kan naan hafe takkitti tana naafe naa hun kadhattanii isaanii waa yaaddanii dhuftanii naa hun kadhattan. Takkitti tana kannitu. Kan naa ta'u. Bara amma dhageessa akkas hin Naa jedhu. achitti isin haa baasuun jee bara. Dura na dhagaye. Lakkin dhagoonni. Walirraa fixatan. Awwaani namarraa dhaga'uun qaba. Aanaa intala tiyya naarratti wanni fixattu numan jirtu. Walirraa fixatan. Yaa isaa walirraa fixatan Goolli jedhanii. na naqachuu deeman. Goolli na naquu deeman malee intalti isaanii naasootu numan jirtu. Muciyyoo deenya kanaan na dhukkubaa manuma kanaa gadi hin baane. Jaalala akkas godhatamu nutu. Jaalatam. Ee jaalala. Jaallatama nutu. Jaalatama. Nasiiba namaa Uumama irraa kanaa kalaas kanniif bar maal qaba? Kuma lama. Isin ogeessi ama 200. Ati kadhalte kanniif Oo yaa. beeti. Oo. Kanniif intala Namni ta'e. keerratiin jiru. Intala ta'e akka guddattaa eeggatu. Kiyyamu. Ee gusan laalaa harkitaa. Intala Intala duraa. Kan jedhani maal shamsii man caala moo Kalaas kifaayaa? takkittiitu takkittiitu ijoollee naa jugutti Ha. malee teessee. Yaada mala ammantaan arge. Hayaat hin feetu, kifaayaan feetu, shamsii qofa feeti. Haa fedhu irraa dhiisu sammanni mootummaa kana murteesse hin jiru. Antala numan kan nu waan feetan Meeshaan akka Ijoollee lamaan tanaa wani kannite. Maaliif tana kan nuti? Bar isaan wal jaalatanii Mataa walirraa gara fixatanii. nagalchan tun jaalalti feetee isii haa qabdu hin qabdu. Aboo. Aboo walirraa fixatan jennee. Kalaasummaan eega didde. Mee kun shamsiin ni jirti ija ijarra wallaanani jaalalaan na qabe haa itti dhuftee shamsiin. Ammoo isii jaalalti feetee yoo qabaatte hin kennu tana Barummaa dhalummaan Isiin feetee. bakka laa Tana jala muraasa Dhalummaan jee feetee shamsii. jaalalaan na qabe jettu. Kootu seene. Kootu seene ayyati yoo koosin ta'e. Kottaa kottaa. Hai. Osoo baalaan baasne qoree baafta. Maal? Eessa jaalalti si qabdee gurbaan kun fixannee jirraa jedhu. Kanan kan Huunala. kanan beeku walaa takkaatuun agarree alaadeeratti hin beeka kana alaadeeratti hin beeka isa jaaltii sana qabdi. Naalkinaan narraa qaabbatte ree. Wallahi isii miti. Narraa qaabbatte. Maal eessa tokko Naalkinaan qaabbatte. Si qaanfatte. Narraa fixatanii dhufanii Haala duriitti akka nama Si beeku. qaanfatte. Anna duratti duratti. Wallahi fedhu. Magaalaa keessa wajjin haasa'e beektu. Kan magaalaa. Kunaaf ta'e wala kan. Guyyaa kam? Tirifaan uffaa haasa'e beektu. Hadiiqaan keessa hin jiru. Hadiiqaan. Kan hadiiqaa Hoteela hundi nyaata nyaata irraa fixattanii jirtanii magaalaa hunda hojii dayitanii huccuu hundaa Wallahi bitaa beeku wallahi. Ni qaanfatti. Baalagee Dhalaa ni dhalaa qaanfatti ummaa anaaf beekami. baalagee dhalaa ammaan tana. Keenya meeqaa kan akka ittiin Duratti bareetta. Dubartuun taanee mucaan umritti. Niin tumaa miin ajjeesaa. Dhiisaati haa tumtu. Barbara sin Qaltu dhiisi. Barbara kana kaa'e. Ni qajeelchiti urraa. Dhalaan usloon. Amma umma. Waan dhala Si jettee cinqitee amma ijoolleen tun. Amma isin si cinqitee mita. Inni haa irraan na tuuti isa kan nurra. Hai ilmoo aadaatti ibraannata moo jaarsaatti ibraanna. Jaarsi inni biraa argata maal qabu? Kanniif akkas taanaan ta'e kanniif. Xiyyatamii kan naaf duuti hin jirtu. Obboleettii ta'e kanniif fayyoo fayyati. Ficaan Jaalattee qabaannaa. guuranii fitan. Waan irraa gabaabsa kaamma. Lakkiin dhaqqa bali kaan irraa ba'a. Akkam? Narraa ba'an jedhe. Haa haa haa. Kanuma duwwaa moo? Harree duute barbaadda dalagaa afaan faa dhaqaadha. Ogaadis. Dheengadduma sii fuune isin nu deebifteeti. Hin gaafatanii. Kanne bara lukkuma kannanii fixan waa nama fa'a ganaa barbaadu dhuftanii isin laaluuf ta'a. Jadiidiif kan ta'e bahareef kan ta'e isaa miskiina namaa. Dubarraa hin guuree jechuudha irra deebi'ee jara sanirraa. Kanuma kanniif kataa. Wanni isaa kan kannine jara sanirraa irra deebi'eetiin guuree. Jeemuma bahaariif kannite jadiidiif kannite ani maali isaan kanarraa maali hin adda? Haa kannituuf kaa. Haa kannituuf. Maallaqaan hin qabnu moo makiinaan hin qabnu? Haa kannituuf. Wayi takka harkatuma takka Ati lama sin feene karaa sin feene sin. Amma amma nama gaariitti hin beeka hayaatillee na beektan ka tokko akkaan nama gaarii ta'e. Mee dhaggeeffadhu. Saayibtichi kiyya kunis na beeka raajeenis na beeka. Walaa dhaggeeffannu mee magaalaa addunyaan guutuu naas beektu. Jaraan kanneen san irraa guure jechuu keeti moo? Maali kun dur jirtu intala namaa kana namarraa fuudhani baarnii hin fuune ati fayyaa hin qabdu deemi wallaanaati. Tanuma kanniif kaati. Hin kennuuf liqina qabdani. Haati alii qoy xurtanaan jenisuma. Oganni kiyya naaf ta'a. Wanti jala gala. Ammallee isin nama gaarii hin beekan. Ammallee nama gaarii. Amma nama gaarii. Gaarramni kiyya irra booda hin jiru. Nama gaariidha. Kaana ragaa maali manguddoon akkana? Haa deema. Nama gaarii nama gaarii hin Isin beekan. deemtu haa deema. Deema barbaadde dalagaa afaanii wanti. Yalla. Amma naan kan nutuu mi'a dhaalii yoo miciyyoon tun boruu ija asitti argamte yoo naan butee butaa san dhugaan goone ni agarra. Awwa wanni qaanyi kan Wallaala naafati. Eh? Kanaatu gaarii sila kanaaf hin Yoo- kennaa isin. Yoo isin boru mana kana bulte ni agarta kunoo. Ganda soddaa dhaqanii kanan jaani. Kana soddaan godhu kaatan soddaalee biyya bar daaba diimaadha. Kan inni irraa gabbee kana soddaa baradha. Boru mana kana bulte ni agarta. Boru. Eh haa si yaa haa naa jiruftanii mi. Haa yaa. Amma na keenya. Badaan guddaan si. Akkam. Gurbaan kun mana kana hin beeku. Si haa magaalaa kana deemee Duraanuu beeku mana keessa. Inni si jee malee Ade. taataa kana si jee. Niin fuudha niin fuudha. Fuudhamaa fuudhalee inni koo tokko. Umma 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 umma. Umma umma. Naaju si fideemi. Bakka dachasa. Kana kadhalatti utaaluu tana xiyya kennuu fidee utaa silaati. Narraa gabbaasi. Hin ta'u. Narraa gabbaasi. Eessatti Biyya tiyya kana adeera si beeyti adeera si beeyti. Eessatti Asitti deebiin kophee darba gurra deela miila xillee kaate. Deela. Moo biraanki. Biraanki si godhu jiru wallaahi. Nama raachuu baata hojii Umma umma ummaani biraan kiyya laala. Dhiibama dhiibama umma dhiibama dhiibama naa godhi. Nama raachaa godhi dubara kun nama raachaa nama raachuu baatani. Hollaa lafa bakkatti awwaala. Loobsee jarri. Hayaatiin naa awwaali jee nuuf duratti dawwalee akkasii dhiifama naa godhi umma. Laaqoon lola kaameraa. Nan jeefta. Akka Maaliif waan kana keessaaf? Waan warra magaalaa kana maa keessaaf? waa warra baay'ee kaayare. Waan kamii kaayare. Maal wanti ati nama keessee mana kana keessatti kafna goota kootu dubara. Dhiifamaa fi dhiiticha illee beeku kootu nama jarri kun ayaa ukaasi godhu. Ni argite daawwattoota. Uummata kanatti mana laala warra hiik beeku hiik uummata kanatti isin kasasa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi kabajamtoota dacheetu. Biraakii irraa umarratti hojjenna gaa kun akkana. Sammuu shamsii naa dhaqaa jeetii dhufne beetee dhugumaan dhufne bara. Biraakii isin jenne malee ittiin horreenya. Keessa keessaane. Keessa keessa miti. Adurra bineensa. Ganaa namni takkaa nama na jechuun nama mana kaa dhufu. Nama shamsii fuudhu dhufe kan Ulee dhugaadhaan uffate haa dhufuun jee. karaa guutee dhufe akkasiin kan nutuuf ni beeknaa uummata keenya galatoomne. Murteessite? Biraakii si goone.